murtuko mata maramoti kadawa longa tukuga wala babati ye guranga nukuracha burraloti Ya, ya ilmana ya ila filave toko muaya ya ya baya ya ya ilmana ya ila filave toko muaya la galta mancita kamirto da wato ta kenya ane makanko obbo musa ganna jedama godin arsi ana hetusa ganda odda jeda ogesa qonnati kayoni tajil ekstationi qonna tokofane qonna bula kenna teknoloji hara barsisuda inni bula da mo qotolan teknoloji hara erga barate boda omisha fi omishi ma sa dacha anda bale rawate akafo ye gochuda kana kesa qonna bula tokko obbo diku boki dikun kan jedamu akaganda kesetti qamadi irette chuda muttanno addadda iro bai daf hogga jira daf wajita wan tref inni muttanno sabrajiru bai nan baldina gata fegeda wan dabar sufi kallattu mangare sa singe su barbada akana wardo tar sinin jeda bayara naga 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 jirtu akam bayara matin naga undu naga sen anamma kan du fefi gam kanatti qonnam buladre tawu ke sin beka qonnam buladre wan ta tani fi qamat ti fakkena fu kutta kum shatur tani armandurale kana aganda ka udaji la kanatti muttanno gari wan kadane fi muttanno kana sin ga fadde sirra wan ta furachu wan barbade fi kana fi himu da yamama da kana rakko ka bare sin fifsina matin ke sin jira kare oro qonna demna sin ipsina marrakko ka bare gashiboki galatomada yemato ke sanif amma omisha qamati wulqabate chuda qopi lafa arrakase flano lafa arrakase akka kiflatani odona ipsitani lafte qamadi da tau lafa beqalati bara dura o qamati facamne debine waljijire beqala facamna beqalarran immo lafte qopi lafa dura beqala wan tau sanirran homisha gari argachu dandenya lafa midan deedi fajajachu lammata mo homa qotamulle lafti sun jiidan qotamu qaba jiidan qotame kise qotamu san qonnarra majammara sanin boda beqalarra masa beqalate kamaditi jirra bareen gadda lafa sane beqala fachase amma mo homisha qamaditi wannan qopessefi homisha dachadan argachuf sanifani akkasmare shitto ni masan dimarren gadda atarafa caes barana qamadi facau qaba kan dinicha sunille achuman ittifufe qamadi facau qaba osan homishni garin argama jedetin yadaani karorinu karorfanne qamnulle kanuma akkan majenneto walmedanneto jirra akkasmatti facasu daf lafti ro kamiyo filatamu lafa midan deedi facaida baqila atarka faca kan ninjechuda amma filanno kesenille musanmu baaye garida adishittulle asi dabalte lafa odo midan atara mal facae yette karo isil ibsteert ba e garida kanaf nulle kana wan jennuf amma mu itti ansudan la fa kanaf qopi qonnate wal qabate yechuda mal yadde akim karo fattan odu akuma minan rakaen marsa to kofa qotame ba e bareda jidina wal qabata galaban isatille kawagi minan galaban ratta hafte ratta fusuni awalamet basabasa yechuda jarmin isa kessatille baaye humnan godatu hinduma jechuuda baaye bareeda suni marsa lammaffa akkuma roobne abraasa roobeen lafa jiise wanne yeden tiraateeridhaan qonna tiraateeridha yoo qonne san biyyeen isaa bosbosa ta'e hinbittinnaa suqaan godhatu saniif marsa lammataa qotuun keenya saniif facaasatille enne nishidannenne akka minaan sun qulisan tokko akka maasaa sanirraa badutti erga hojjenneen booda
yo haraman qabne mo haluma itin qonne sallalle e pacamna nishiyenne nishidan ni waye qopila fatol qabate sirtiib senjertan akata nanno kenatin amannu de gorsu no betta marsa sadi afurle agashanille hin qotama hindi grama sirida kun hala robati wulqabate hala mo biye suni gadulak su nishi zinyta kanacho wulqabate akamitta akka marsa to koffa sada farraga shana falle debu danda abayo danda yechuda halak lesi wulqabate suni gari da akata sim senna to lejiran ala qopila fa turqabate bae garida akata bisangulle bae garida am etanse mo qopila fa yo fudanne jiranulle lalle jirra agarre jirra bae garida kanaf challa guddistu argatani tani tawol qabate yechuda sanyi ho argatani heni sanyi filatama walda kenyarra yuneni ra bitadde jira akuma ogesse nugorsutte tarafi kilo didamishan haga shan ibab didamishan ra haga shan tamanan taw mananga dajira yo yuriasimo isirra ga koppe fatanga shiboki isargatten yuneni ra argenne walda gamtatira walda gamtatitu yuneni tu akapala bjechu walda gamtatif walda gamtatira argenne walda nyinjira walda kenyarra argenne chu tawo tawo tawunin le walda matinu dufa bitadajira tawo le bitatten agam bitatten tawo akuma ittarani aka ittaratitti matoto kombitadde garu ku yelaftisani oliswanni akasmatam bitachadema yuriasimmo akettaratitti matola mawanne jeduf si aga si asadepa wanta akasmatte bitadde manangadde jira toma walo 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 mawali walo walo re guranga guracha guraloti dafo adanda ayana warra she anelle wonne ti dabalu wayinan qaba composti kana akuma ogeesu nu barsiisetti baranne qopheessine jirra xaawun akuma jirti ta'e isumaan itti makne isa jinillee hin facaafanna jennee jirra dikeenoriin keenya composti illee itti makne dikeenorii keenya baay'ee waan jiruuf badheettiin ganne qopheessine ogeesuma wal mari'anne qopheessineerra kun immoo baasii mana keessani xaawun dhabitti isa isinii hir'isa jechuudha nu hir'isa yookaan lama binnu ta'e irraaf nu sharafa jechuudha xiqqoo laftillee deebimoo sanyii ol qabate baay'ee qopheessin jirtanii haala isinitti qophooftan kun nattolee jiraan akkuma saayinsii jedhutti sirriidha isinitti amma kaastanii qopheeffattani hektaara tokkoo fi NPS jechuudha kumtaa tokko barbaachisa qopheeffattan jirtanii yuuriyaa ammoo kumtaala tokko haga lamaa waan jedhuuf lama qopheeffanni jettanii baay'ee gaarii akkasitti qopheessan baay'ee gaariidha namattolee jira sanyiillee immoo sanyii yoo qopheessitan yoo filattan akkaatuma naannoo kana ol barateen fakkeenya amma isin daakaa jettanii daakaan naannoo kana baay'ee gaariidha bu'a qabeessallee sanyii haarawa baay'ee gaarii sanyii gaarii qopheeffattan yeroo filattan kana immoo yeroo bittan kana maarguu qabdanii barreeffamni jira achi keessa barreeffamni jira achi laxxafamee jira gubbarraanis madaabaraa waliin wal qabatee jira keessallee kaamee jira achi keessallee isaan immoo laaluu qabdan sanyiin tokko tokko sanyii ture ta'uu danda'a sanyii bara achaa qophaa'e ta'uu danda'a kan bara kana bara achirra barreeffama jira achirratti immoo yeroo biqilaa isaa maal jedhaa farsan jedhan taa'ee jira achirratti isa kana addaan baastanii qopheeffachuu qabdanii baay'ee gaariidha kan yoo bittan isa kana laaltanii bitachuu qabdan akkaatuma isin jettan kana waldaaraa ta'uu danda'a bakka isin bitatan sun immoo yuunii ta'uu danda'a hin beettan isin bakka itti argamu sanyii sun argamutti dhaxxanii waldaan yoo isin asitti dhiyeessu yuunii dhaafuudhe waldaan yoo dhiyeessu waldaan argattanii waldama irraa bitattan yoo aldeen taasisan dhiyeessin taate immoo yuunii as jiraa kun aanaa keenya kanarra yuunii waan jiruuf dhaxxanii achiin argattanii hin bitattan gaariidha kun addishittullee kompostiin qopheessitti asii ibsa dabalata keessatti ibsitee jirti baay'ee gaarii kompostii qopheeffachuun keessan akkamitti fayyadamtanii beettanii akkamitti fayyadamtanii yeroo qonna marsaa meeqa irratti fayyadamuu dandeessan bakka kompostii kanatti baay'ee na gammachisiisa waan kompostii kana tokkoffaa xaawoo irraa baay'ee nama hir'isa baasirraa baay'ee nama hir'isa baay'isee nan kompostii kunatti tola minaanumti isaatu hagga uumaa hin gurraacha minaan isaan hin deemamu akkuma ogeessi nu gorsatte kun immoo kompostini kanumaan biyyee dikee walitti hiruudhaa moti kompostis sagantaa wannee qaba haalli ittiin qophaa'u san geenyan haramaallee waan tokko ittiin dhufu
akuma ogesin gorsatimmo marsa lil masakenyen lalla yo facasu datanu kombosi sane giseratti facamnu konni marsa to ko giseaf facasa daf jechura e facasa da konni marsa to ko wokanimmo turballama haga jia turu qaba masar akka masada wa biyeda wal fudate biyedan walamatu gona sanin boda sanyi facamnachu composti kana isin qofamo umanne nano da kone hin qonnan bula nano kene isira muttanno fudate qoppe fajira akasi fedan fayda majira composti kuni ba yewan matte tolufi namne akkababi kutagitemi kiyajiru lale fudate jira itti qoppa itti qobbati nanjiru injira fudate tinje itti amanani jira qonnan bula nano kana nano kiya galtewal qonnaf taw akade fatan naibsan jirtan me amma yeroo neeroo facaasati facaasa kana akkamitti facaastu bifa kamiin facaaftu kanaaf odoo xiqqoo ummata kenna hawaasa kenna ifa gootani amma waan hundaa qophoofnee jirra amma ammoo gara fuunduraa nan nu eeggatu facaasaa yeroo facaasati maasaa keenya erga qulqulleeffannee tolfannee facaafni qamadii sanee bultii 25 irraa kaafne haga haamlee 15 facaafna jechuudha naannoo keenya irratti amma kanaaf erga ta'e immoo facaasuudhaan duratti maasaa keenya sirriitti qulqulleeffanne nishii eegganne roobani oduun ta'e nishii eegganne facaamna. Hoomishni qamadii giseessan wannootanaa yookaan immoo oduu rooba facaamne walqabataa dhoqqee ta'a hundi hin biqilu jechuudha. Biyyeen yeroo dhoqqeedhaa dhoqqee ta'a jechuudha roobni baate. Roobni baay'ate dhoqqee ta'a hin biqilu biqillisaa walii wannoon ta'u nishiidhaaf facaamnan midhaan tokko wal bira hafuu hin danda'u bareeda marga. Biqila gaarii margaa jechuudha. San irratti immoo ani akkuma kootitti irra jira sararaan facaasa. Sarara kana natti tolaana. Shukkaaruudhaan natti tolaa, to'achuudhaan natti tolaa, waan adda addaatiin natti tolaa. Hoomishni kiyallee isin hin beettanii akka aanaa itoo isaatittillee ittaara irratti kumtaala 75.5 galchuu isin hin beettanii hojjetaan mootummaa keenyaa. Argitanii jirtanii na wajjin hojjettanii jirtu. Amma immoo kilaastaraan wal gurmeessinee gabareedha wal gurmeessinee naannoo keenyan hin jiru gabareedha wal gurmeessinee akka farra adda addaa to'achuudhaan kilaastaraan illee hojjechaa jirra. Kilaastaraan akkaataa walitti aantanii akkaataa walitti aantanii akkasitti hojjechaa jirra. Kilaastaraan gurbaan kun maal isin fayyada? Kilaastarri waan inni nu fayyadu tokkoffaa midhaan wal fakkaatu facaafna jechuudha. Midhaan wal fakkaatu kana irratti immoo deebimnee har'a farra ilbiisota to'achuutti illee nu fayyadaa. Iyyaandaandii keenyaan maasaa tokko eebee midhaanii to'achuuf walitti himnaa wal cibsinaa jechuudha. Lammata immoo waan kilaastara kana barbaachiseef tokkoffaa gisee oomisha sassaabbannullee midhaan keenya erga tokko waan ta'uuf facaasan keenyas erga tokko waan ta'uuf midhaan keenyas waan tokko ta'uuf. Kombaaraniin hammachuudhaaf midhaan keenya wanneen ta'u erga tokko ga'a. Sassaabbiifillee baay'isee namatti tola. Tolee yaadde shittoo kilaastaraa ol qabatanii bobookiin nu ibsan jiranii isinillee wanti irratti dabaltan yoo jiraate nu dabaltanii. Yoo inni facaasaa ba'u san jechuudha. Yeroo facaasan ga'esanitti yoo inni facaasaa ba'u nus sanyii keenya qabannee hin baana. Hundinuu warri nu faana sararaan hojjetan hunduu akkasumatti hin ba'an jechuudha. Kilaastarri keenya jechuudha. Akkasitti hin baana aramaan jalatti golgaaluu namaafillee jalaa kakaasna. Osaan sararaan facaasessan achirraan immoo gaafa faca'ee ta'u ga'es shoggoras hin baana akkasumatti tartiibaman shoggorra jechuudha. Walumaa yaatanii gurmooftanii waldaadhaa ol kakaastanii kilaastaraa ol kakaastanii walumaan deemtan jechuudha. Walumaan deemtan. Baay'ee gaariidha. Galma ibsine yeroo facaasaadhaan ibsine jirtanii. Akka naannoo keenyatti sirriidha yeroo facaasaadha. Waxabajjii 25 irra waxabajjii kana dhumaati irra haga adoolessa walakkaatitti faca naannoo keenyatti. Isinillee kan ragaa ba'aa jirtan naannoo keenya sirriidha kanuma haala qilleensa naannoo keenya walqabaate kanuma faca. Isinillee waqtii kana eeggattanii akka facaaftanii fi lammaffaa immoo yeroo biyyeen nishiidha. Nishii jechuun dhoqqee baay'ee akka hin taane gogallee baay'ee akka hin taane jiddu galeessa jechuun biyya taa'ee yeroo ta'etti akka facaaftan naa ibsanii jirtanii baay'ee gaariidha. Inni biraadha immoo akkamitti akka. Facaaftani kilaastaraan gurmooftanii maashinaan fayyadamtanii maatii keessan fayyadamtanii akka facaaftan naa ibsanii jirtan kuni baay'ee gaariidha waan jajjabaatu qabu
wan nanno ke ne ko fatta dabato muti wan nanno bral irabaret nin cluster angurmu ofne facco ko manno fayta ko na nan bral irabarate akka ittifaydam mutanno gari dabal senjirta cluster ille waqabesu ma san sid ba ibsna jirtan mal akkan fayyadu to wan ratu qabate lamma tammo debi etneni sassabira wal qabate mal akkan fayyadu ibsna jirtan kana amma mutti anse to anno wal qabate me akamitto watan araba wal qabate dibi addatate wal qabate dibi elbisato wal qabate akamitto wat to wan nan gaggesinu wan bayeda tokko o shokarma gese kotkota datte senu san wan tokko wan ratta fusan haramat itti shokarray chuda ilbosan dadda minan ratti qama minan ratti bala minan ratti mulachu danda yosan immo inni aguma saganta guddin sa aguma o ich argatun aguma o ichaf guddin argatun ilbosan dadda ratti bau danda gise san simmo malgon illa alla maltu minan kana ratti ufa jenne kalastara nanno ken yiruse yandan masake san wallala jenne farra ilbisota akka waagin injeda mukana gababu matti hirisu indendenya majamara toirra inille akuma ka amma namni kalastara ke senjire namni nanno benna amma minan facaset magadina ke birademe ukubsanni waagisu namata raga bawu itti arga gaba sanimo ukorichi lendendo wechu geru majamara sakai tim masafi to watani balasa egun barbachisa yosani obini dacha na dabalun obin shakainun kamadin jechu haga to annan ga yo jirate to annan kun balabicha tiratti moti wagin kun akuma ojetam motumma nu barsise ojetam motumma nu bire jirata torbe nu wajin no le lala ya tille lala jirtani jechu da wan nu barbachisu san gafanna bashitan kun sin namai rakai isan gafanna isanira gorsa sani sanira fudanne haga uma haga min ambila ga haga min ambila ga haga corka ga utti imbarbachisa to annun ale ofigia enimo wa wan harka sada fayeda akato kotte barmonin ale baradelle yuriya ratte chalkabuma tokko gafa mina facamnu dabbi genya wolete minne facamna lammatammo harka lammata gafa kotkonnu itigona animmo akkamata kiyate akkamutanno argeden gise min andararu kawulle harka sarfaatti gode homishadachalan argeden jira haga ana etosatette galetille injira tarara turbata mishan tuka shingalchu imbeka ama qonna deegar hundo agartani tasadibe bulatanan dabarsa ullakni dabarsa ullake sanille dabarsa malifi ullake sanille ha dagau namni masallan ha dakilalo kana muttanu kana baino sanyirtani galato mada ga ganama nge fannauru mamma waloma sertu serana moma waloma wali gadangal tinama waloma sage sinajira omisha amirun omisha iro omisha ati omisha sabwenna qopi isin qabdano mari omisha sabrattime gise inni gogusan akkan ma makina sesenna oduntain minan qulqulle facchuf zura minan kenya demne minan ofisati fu hogoge nandura mormi akkan tolla abatu gadi garegala yo gadi garegalemmo gogumasanu shukumne lalet ilkan kenya capsine inni gogogasun qaje isumasan akan gogogetes garamalen dabarre kombarari kenyetbinne hamsifanna akmundura kasa turesan kalastaranistay gisumasan minan wal fakkatada kombarari senesun
kisma san hama goggogu huntu akasette lalata itu barbadetan sanimbo dammo erga hammanne odikenya tikelde kanne agenya gibbi kenya tikenne kanne mana kenya mo mana kusa duran min anke se tausan odumina san etto lingalchin odumina durani kusun gechette nafin haga girgidda sa zura in kulkullefan kunimo kulkullefachus sirma in kulkulla erga kulkulla in boda kisumti ette galfanulle saganta kaba ammammo erga kulkullefanne in boda madamara pisbagin injero mutoko dufejira kesawu ani akka kotete ette kesawu isalle fayedemejira me akkata ette fayedema isa hubanno qabdani isin kan durani naqasin danow minankenya fittu erga isa ette fayedemu qamne baise wangari da wannisun ka fayedeme madamarasin uratalle tae urata ta ubachu bate majamara qillesa tekenatar gisisetan ukams yo urata tae qillesa gara wonno senin bas yo monaza tae nezumasa nallala inu qolala mawulkecha qaba saniyachimmo milanki ittarun qalchal qaba ittaremmo ergen ittarem boda kakeessa samajamaran gedigere galche gedichapse hida ergeni dem bodammo kaduba setenle matiralinno dabosun matiralinno damu inille akasmatte marame gudufa makakille setukosennet animadamara san tokwanin jaladefi amma akkuma onno tittamma magazan guddayote qoricha birapa yeremun dandani qoricha akka danawokan odum namnu hundu mutanno furate minan san kessa minanyata qama namati fille akabashitanne mentunne minasuno dunyata illeta yugalamalleta yugato kolle odu qoricha wolin qabanne nyata akfayedemun dandaa baiye wangarida achikese turajechu achikese tura qoricha addadan qabatu nyata namati fille bashita dabne mesatinu madamara nananda satani bizati da inle injiru odu motum muchimle worum te daldala kunle bizati angalche walni sun baye da amma kote bulan nan kumtale bala magalchu injira kai bagalchu injira fakenya o kasane argachu ndenda odu madamara sun gale baye baye natte baye se tuturu renyera ni aka kote ondambulato to komjo fi sabasabe erga gese embo dammo masatika gurgurujira isin amma kan wakafte timutanno kene no timanati galfanna jetten manati galfatani gurgurachu kuni ukte eger gurachu kuni mal faida qaba tole gari da faidan inni qabu garo yo yerodan eggetani techi fatani gurgurasan jechu gatin amma birratti gurgurasuni fi hanu achiske gurgurani le adda akkanatte gize san gurguran mate ofille barsifachu le hindandaan man ofit le jiraach fachu hindandaan kanafu liqana ma irga boora la falle gurguru na ma irga wonna kasi jechu garu namnu hundu odo walqitaay namnu sumali dan na caale wa godatin na caale jechu odon tain min asan techi fate akkanamicha sanititti urkawate tai akkatu surkawate tai yero gatin urka isan gurgurate walqitaay jechu namnu hundu walqitaay wachi nal martu buwa ofin fayedama jechu buwa ofin fayedama undu odo dise annam hunda hu bakati manalle do windande chakani birasan gurguran lakke achin masuk jechu windandechi kanafu undu kasite chifate odo walqitofne enjeda namu danu muttanu simre yukana qonnam bula martu do akatte bare fayedame abba worra hada worra waltaani omisha ifaja gannaji aganna qonnarra kaase ta orra kaase sanyira kaase ifaisan akkatte olintani sabsikata sasabatani omishi mana galfato kuni baaye gaade qonnam bula martu banara baratu qaba qanno simre yukana qonnam bula bra akka sirra baratu akka babalatu walta isa keza kanalle waqiyu fitasini abasu akka akkatte namni martu walta e abba worra hada worra dolatin hatu worra do abba worra natin akkanat waltaani maati ufiti barsifatani maati ufi jiru ufiti foye fatakan qonnam bula mart akka sirra bare tifuf yaada qabdo yurate
carra gari isini ketna carra ane toko wan gara nanyate waye gurgura homisha minani kanaratti birri bicha adamo tinin kusatamu banki taime ya tau namni ganna kitte ege kusatusuni fayyada ofi bicha uduntaini nama gise sarrakate bela gise watamaji ganna bela busan bela basa echu dakabiyette tettu qabate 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 olkawate gabarattu basuni nama bela san bela basa echu biyetenya ana kenya bicha adamoti minasum bakamaraga wajjumaan hojjetanii wal qarqaaranii yoo inni garanaan baasuu baatanii oduu teechifatanii gaarii natti fakkaata namni hunduu isaan dabarsalleedhaan hundaafuu dhaamsa kan hin kennu kana waqa. Yeroo keessa aarsaa kabaltanii namni qonnaan bulaan kun yeroo hin qabu hin hojjetaa hojii keessan dhiiftanii asna hojii hin teettanii aadde shittoleen hojii mana keessaa odoo qabaniyyuu hojii adda addaa odoo qabaniyyuu hojii hin taa'anii akkatti muuxannoo kanaa dabarsuu keessaniifi galatoomaa isiniin jedha. Inni biraadhaa maal inni? Namni kamiyyuu muuxannoo kana isinirraa baratee qonnaan bulaan kamiyyuu muuxannoo isin dabarsan kana qophii lafaa irraa kaasee filannoo lafaa irraa kaasee haala to'annaa aramaatee walqabatee haala to'annaa ilbiisotaa walqabatee haala kuusaa walqabatee haala sabsii oomishaatee walqabatee haala amma isin qusannaa kaawwannee raawwanneetiniin gabayaa yeroo oktii isaatiin eeggannee gurunyatta kanarraa kaasee naa ibsitan kana qonnaan bulaan marti asirraa dhagahee baratee irraa akka muuxannoon kun babal'atu. Kanaa ibsitan hojii turtanii erga calqabbirraa kaasee akka xumuran hojii turtan ani baay'ee isin galatooffadha. Waaqayyoon isin galatooffatu naa ulfaadha naa guddadha horaa naa bulaa isin jedha. Waaqayyoo karaa nagaa isin yaabanu ulfaadha ganda keenya ganda odaa jilaa kana dhuftanii muuxannoo kana nurraa fudhachuu keessaniif baay'ee isinitti gammanna. Galatooma naa jiraadha ulfaadha. Naaga namaa dhugeeffannaa waloo uumaa. Seertu seera namooma walooma walii gadaan qalbii namaa waloo uumaa.